بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاء ضيف كريم، وقف على الباب يسلم ويقول: أعود إليكم شهرا كاملا بعد غيابي سنة كاملة. Obboleewwan kiyya kan Islaamaa, keessummaan kun ganda seenuudha jira. Mana keenya ol seenuudhaaf hamma qubaan lakkaawwan takkaatu hafe. Maal jechuudha jira? Salaammateeti ji'a tokkoofin isin bira turaa jechuudha jira. Ji'a tokkoofin isin bira tura. Eegaa waggaa 1 ji'a 11 fagaadhe booda isinit deebi'e, akkam jettan isinin jechuudha jira. Eenyu inni? إنه السيد الوقور والضيف الراحل والزائر المؤقت والناصح الأمين والركن المعدود من أركان الإسلام وقبس من قبسات الإيمان، إنه لشهر رمضان. Keessummaa kabajaadha, keessummaa ulfaata kan yeroodhaaf nu ziyaaree nu biraa deemu, kan isa keessa iimaana facaafannu, kan arkaana Islaamaa irraa tokko ta'e, ji'a Ramadaanaa isaatu hulaa teenya dura dhaabbataa, isaatu nu hagooguudhaaf deema, isaatiitu nu bira dhufuudhaa deema. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه إذا أقبل رمضان. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام yeroo Ramadaanni akkanu qabuudhaa dhufe kanatti isaanitti as garagalee sahaabota isaa bira dhufe. Yeroo guyyaa yeroon akka teenyaatu yeroo dhageesse, ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم sahaabota isaanii gammachiisa. ونحن نبشركم اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. Nutis ergamaa Rabbiitti hidhachuudhaaf jecha wal gammachiisuudhaa dhufne. فهذه سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sunnaa ergamaa Rabbiiti. Yeroo Ramadaanni dhufe, Ramadaanni isinit dhufe, Ramadaanni isinit dhufe jee dubbata. وكان يقول، kunoo akkana jedha: أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك، فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم. رواه الإمام أحمد والنسائي وصححه الألباني رحمهم الله تعالى. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم yeroodha Ramadaanni akka nutti amma as garagale kanatti sahaabota isaatti as garagale, yaaboo Ramadaanni isin dhufe, Ramadaanni isin bira gahee jira. Ramadaana jechuun ji'a kabajaadhaati, ji'a kabajeeffamaadha, ji'a barakeeffamaadha, kan gartee Rabbiin isa keessa soomanuu dirqama isin irra godhe, kan isa keessa hulaan kheyriidhaa banamtu, hulaan samiidhaa banamtu, kan isa keessa gartee hulaan sharriidhaa takka hulaan jahannam cufamtu, finciltoonni sheeyxaanaalleen isa keessa hidhama. Isa santu isa isinit dhufe. Halkantu isa keessa jira kan ibaadaan isa keessa godhan ibaadaa baatii 1000 caaltu. Namni baatii tana kheyrii siidhaa dhabe, namni baatii tana itti fayyadamuu dhabe, wahuma kheyrii je'anuu hongaawee je'eti. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم sahaabota isaatiif yeroodha Ramadaanni akkanutti as garagale kanatti isaanitti as garagale dhaama jechuu. فأهلا وسهلا بك أيها الضيف الزائر، ويا رمضان ابن الزمان وحفيد الأيام وأخو شعبان. Baga nagayaan dhufte yaa Ramadaana keenya, yaa obboleessa Shacbaanaa, yaa kan yeroo lakkaawwatee dhufu, baga nagayaan dhufte. نقبلك بقلب رحب، qalbii balloo kanaan si qeeballa. Yaa Rabbi, warra Ramadaana qeebalu nu godhi. Yaa Rabbi, warra isarraa bu'aa buufatu nu godhi. Yaa Rabbi, warra Ramadaana keessa irraa jaalatte nu godhi. أتيت من عند الرحمن الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وتسكن في قلوب المؤمنين وفي ديار المتقين وبجوار المحسنين. Yaa ji'a Ramadaana Rahmaan kee biraa dhufte, Rabbii nama uumee waa hunda nama barsiise kana biraa dhufteeti, qalbii mu'mintootaa keessa teeysaa, ollaa warra akka waan Rabbi arkaniititti Rabbi gabbaranii isaan biratti jiraattaa, baga nagayaan dhufte. ويا شهر رمضان لقد مررت بكل بيت وحللت في كل منزل، فكان أن طردك البخلاء الأشقياء وتجاهلك الأغنياء الأذلاء وعبس في وجهك التعساء الجهلاء. Yaa ji'a Ramadaanaa, yoonii fi mana hundallee kan ulaa dhodhoytu taate, warri sadarkaa tanteen beeynelleen fuula kasi guuru taate, warri mi'aa tantee hin beeynelleen yoonii fi keessummummaa tantee kasi qeebaluu dhabu taate, yoonii fi mi'aa tantee kan hin beeyne taate, dureeyyiin bakeellee ji'uma hamma kana keessa yoonii fi haqa kan keetiin kan hin dhaabbanne taate, والمؤمنون المحسنون والأتقياء الصالحون ينتظرون لقاءك ويستعدون لاستقبالك. Mu'mintoonni gamanaa fi gamanarra qophaawanii simannaa tanteetiif qophaawaa jiran. اللهم اجعلنا من المؤمنين الأتقياء والصالحين الأصفياء. Yaa Rabbi, mu'mintoota Rabbi sodaatu si sodaatu irraa nu godhi, warra qulqulluu irraa nu godhi. أحبتي في الله, obboleewwan kiyya, akkuma baatiin laata yoom dhalatti, jiini yoom dhalate jennee wal gaafannu, laata eenyuun rakkataan nu bira jira, laata eenyu eessaa fi eessa jireenyeeti isaa wal gaafannu, hayni namaa maaltu nurra jira haa wal gaafannu, na eenyu fi eenyu idduudha wal dhabbiin jirtii haa wal gaafannu. Qalbiin teenya akkuma keessa keenya namoonni gariin hadhooytu firraa baafna jedhanii if diddiisanii if yaasanitti, tawbaadhaan haa garteen, tawbaadhaanis haa if diddiisinu. Akkasuma mobile keenya haa tahu, social media keenya haa tahu, nama kheyrii nu hin qabne ka Ramadaana keessa akka malee nu godhaa yaannu, qalbiidha nu goggooysaa yaannu, saahiba hamaadhaa ka yaannu, isaanis kan nasihaa yaannuu fi kan nageetti jennee haafirraa gaggeessinu, waa hundarraa hamtuurraa haa toobbannu. أيها المسلمون، فهنيئا لكم ثم هنيئا لكم بشهر وظائفها أكثر من أن تحصر وأشهر من أن تذكر. Obboleeyyan kiyya, baga Rabbiin ji'a kanaan isin gahe, ji'a khayrii isaa yoonii fi lakkooyte fixuu hin dandeenye, dubbattee keessaa achi bahuu hin dandeenye, baga ji'a kanaan isin gahe. Yaa nama ji'a kana geesse, sii fayyaa qabdu, sii waa qabdu, sii mijjaa qabdu, فاحمد الله عز وجل, Rabbii kan kee faarsi, akka Rabbiin shaakala ji'a kana keessa si fidee siifi ji'a kana keessa wal hin kuchiifne. Rabbii kan kee kadhadhu, tarra aftarra Rabbii kan kee shakkari, ta kutterra Rabbii kan kee shakkari, ta hafteef Rabbii kan kee kadhadhu. Akkasuma wajjiniin guyyaa Rabbiin سبحانه وتعالى fayyaadhaan dhabeemaa nan gaafatin, niin beelaayeemaa nan nyaachisin, niin diyaareemaa nan obaasin siin jedhu saniif qophaa'e. Akkana jechuun mariidee gaafadhu. Mana hidhaadhaa san keessaas namoota cubbuudhaan hidhaman, namoota akka maleedhaan hidhaman, nama yoo balleessanillee badii isaaniirraa baratanii qaniin isaanii yookiin yeroon isaan itti bahan isaanirraan dhumin hedduudhaa jiraa, dhaqii gaafadhu. Akkasuma ammaas bakka mana haakimaa sana dhaqii gaafadhu. Bakka saniis hin dagatin. Bakka adda addaa, bakka hin beekne, saahiba kan kee ka dur walis saahibaanii ka dalagaan dura akka tokko tokko taates if booda deebi. الذين لا يسألون الناس إلحافا, warra nama waa takka hin kadhanne kan if qabu ka akkasiisaniis obboleessa kan kee gaggaafadhu. Irraa beeki, Rabbi sirraa haa beeku. Isaaf beeki, Rabbi siif haa beeku. أيها المؤمنون، ما هي مهنة شهر رمضان؟. Hojiin jiini Ramadaanaa hojiin isaa maali? Mee kottaa hojii isaa qabxi qabxiidhaan kakaafna. Shahru Ramadaan min mihnatihi az-ziraa'a. Ji'a shanyiidhaa jeniin. Ji'a biqiltuu dhaabuudhaa jeniin. Maal dhaabna dhiiroo? Ji'a isa keessa iimaana, xabi'aa gaarii, haala gaarii isa kana keessa dhaabnee wanasqiihaa bimaa'il ikhlaas. Waa'ee ikhlaasaa tan Rabbiif jecha waa dalaguudhaatiin obaafnu. Wanagdhiihaa bishahdil fadiilati wal ihsaan kanee waan gaariidhaan ammaas isii kunuunsinu. Dikeen nuti jala guurru waan kheyrii adda addaa fatunbitu kulla macaanil kheyri wal itmi'inaan waan kheyrii je'an hunda akka nuu magarsitu. Jiini kun ji'a sunii bar. وكذلك ننزع كل شوق الحقد والغل والبغض من الصدور Ka jibbanna waan jenis akkasi buqaaf. Baatii tana keessaa bar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annaa fa'fu annii yaa Rabbi ati irra namaa dabraadha irra namaa dabruudha jaalattaa yaa Rabbi naaf irra dabrii ji'a yennuttichi ana bar. Ya Rabbiinis maal siin ja'a ana kan si uumee nuunaa irra dabrii attaa nama isa nuuminiif maaliif irra dabruu diddaa akkasiin jedhu. Akka akkasiin hin jenne jibbanna waan jaamu, xilaatummaa waan jaamu. Wanaqlacu juzuura alfasaadi walghish walhizdi fatantaju almahabbatu walmawadda walikhaa فسبحان الله ما أجمل هذه الزراعة وأبركها ربين قل قل الله wanni nuti arra as keessa facaafannu tun wannummaan akkasiidhaa bareedu hin jiru. Waan kheyrii jedhan as keessa facaafannee ikhlaasaan jala obaafannee waan gaggaariidhaan dikeetti jala guurree sarduudhaa fi gartee harama jennee waan nama jibban waan jibbansaa hunda jalaa haramnee maal baaqii maaltu nu hafe duuba. Min mihnati Ramadaan lammaffaa irratti hujiin Ramadaanaa innahu almasna'ul shariif faafirqaadha baan gama biraatiin yoo laalle. Faafirkaa bareedaa faafirkaa akkaan colleedhaati. Maal hojjeta maal oomisha? Yasna'u fiihi al-ajsaama al-qawiyya wan-nufuusa labiyya. Yeroo tana keessatti hamilee jabduu namatti horee mee laal. Bar hamileen keessa kana malee qaama kanaa miti bar. Gubbaa kanaa miti. Oduma laal jaarsi Allahu Akbar je'ee nashaaxaan taraawii tana salaatu mucaan xiqqaan hiikatee mudhiin cittee akka tahu dhabee numa amammoota. San faafirkaa Ramadaanaatti hin fayyadamne akkasi quba qabaadhu. Jiini Ramadaanaa faafirkaa hamilee jabduu namaa oomishu kan lubbuu karaa kheyriidhaati jabaattu, ta hamtuu dittu, wal arwaaha zakiyya, ruuhee qulqulluu ka oomishu jechuudha. Wayasilu fiihi maa taqaxxa'a min awsaal, waan ciccite hunda, waan bade hunda, waan addaa fagaate hunda ka isa keessa wali fidan. Aba bargaa abaluu fi abaluu waggaa guutuu wal hin dubbifne ramadaanuma kana wal dubbise jedhin agarre. Abaluu bargaa Aboo amata kana rabbiin akkanuma rabbi booda haa godhuuf akkanuma kaatimaa rabbi haa tolchuuf jedhanii bar. Sun eenyu maal jennaan faafirkaa ramadaanaa itti fayyadame jechuudha. Gama biraatiin innahu la shahru tijaara wamaa adraaka ma tijaara tilka tijaaratu daaril aakhira. Jiini ramadaanaa ji'a maaliiti beektu? Ji'a daldalaati. Daldala maalii mi beektaa dura? Daldala aakhiraati. Tijaaratuhu lan tabuur. Fatuucxa alxasanaat watumxa sayyi'aat. Kadi toltuun isa keessa namaa kannamtu. Ka hamtuun isa keessa namarraa haqamtu. Naggada daldala ol deemi malee gadi hin qabne. Faman tacaamala macahu rabiha aljannaa wa faaza bilhayaati alabadiyya. Namni isa kanarraa fayyadame milkaawe. Waman tanakkara lahu wa ghasha khasira albarakata wal khayraat. Kan ammoo isa kana toltuusaa dhabe, ka isa kana irraanfate immoo khasaare. Akka naggaadee yookiin daldala warra waa hojjetu ka maal taheeti beektu? Warra waa hojjetu kan naggada isaaniitti fayyadamuu dhabeeti. Innahul mustashfa. Fayaa subhaanallah. Ji'inni nuu dhufu jiru ji'a maaliiti? Ji'a mana yaalaati. Ji'a mana haakimaati yeroo warri iitikaafa seenanii yookiin masjida keessa akkasirra bansan akka nama mana haakimaa mana yaalaa ciciisuuti bar. Fayyaa isaanii ta iimaanaa achi keessa wallaanamanii yakhrujuuna min almasaajidi saafiin qulqulloo fayyaadhaa tahanii walqixxooytee galmee adda addaa Rabbitti ol kannatanii achirraa ba'an. Rabbi nu haa waffaqsiisu. Duubahi innahu la shahru tijaara wa innahu la shahru almustashfa, ji'a gartee mana haakimaati. Yudaawi al-ajsaama as-saqiima wan nufuusa al-mariida, lubbuu ma'asiyaadhaan dhukkubsatte, aqlii dhamaate, laata akkamii fi kamiin taatayatte tana as keessa wallaanan agarre. Mana haakimaati, mana yaalaati. Iftiina masjidaan agarre, bohaartii masjidaan agarre. Yeroodha qalbiin yeroodha dur sa'aadha dur masjidaan arkamne masjida arkamu sani jechuudha. Wa adwiyat fiihi, ammas baatiin tuni baatii dawaadhaati. Kiniina qabdi. Wa adwiyatu, dawaan isaa maal yoo jenn, hiya siyaamu wal qiyaamu wa dhikru dayyaani wal amalu alaa taa'ati rahmaan. Soommanaatiitu gartee gaa kunoo haakima garte kiniina siidhaati. Salaataa kiniina siidhaati. Dhikriidhaa kiniina. Sadaqaadhaatiitu kiniina. Innahu almuallim fayaa tura. Ah, jiini Ramadaanaa gama biraatiin koo barsiisaadha ammas. Tana qofa. Yucallimu nnaasa an yaslukuu tariiqa rashaad. Karaa qaceelloo seenuu si barsiisaa bar. Wa an yucawwidu aljuuda wal ihsaana wal rahma. Isaa si godhaami bar. Sababa isaatiin taata jechuudha bar. Barsiisa. Idan laqad arafna alkathiira min mazaayaaka yaa Ramadaan. Sadarkaa tantee hedduu beeyne, warra afaaniin himee dhugaadhaanis itti dalagu san Rabbiin nu haa godhu jechuudha. Innahu shahrul quwwa walaysa shahra da'fi. Jiini Ramadaanaa ji'a humnaatii bar, ji'a jabeenyaatii bar. Laqad tahaqqaqa lilmuslimiina fiihi intisaaraatun caziima. Ka ghazwati Badri, lola Badri taariika keessatti hin agarre ji'a Ramadaanaa keessa. Ramadaanni bar nama Ramadaana keessa namni hin lallaafuu bar, hamileedha, dubbiin ni jajjabaata jechu. Hanii'an thumma hanii'an liman saama Ramadaana iimaanan wahtisaaban, nama iimaanaan Rabbitti amanaa Rabbi irratti hisaabbachaa Ramadaana kana dhaabbate, imaamaa wajjiniin ka dhaabbate, fahanii allahu thumma anii allahu. Wanni yannuun baga itti geeyse, baga gammadde jannaan jechu. Yaa akhil muslim wa yaa ukhtil muslima, hal sa'alta rabbaka bi'ilhaahin an yuballighaka iyyaah? Mee Ramadaanni dhufe, Ramadaanni dhufe jechuu malee, Rabbii kan kee kadhatteetti jettee, yaa Rabbi, Ramadaana kanaan na gahi, yaa Rabbi, Ramadaana kana bu'aa irraa na buufachiisi, yaa Rabbi, bu'aa Ramadaana kana narraa qeebali, yaa Rabbi, Ramadaana kana keessa waan na duraa wal dhe tana duraa wal qabdi, yaa Rabbi, Ramadaana kana keessa naa sirreessi, yaa Rabbi, Ramadaana booda haala waa hundaa narraa jijjiiri, amala bade narraa jijjiiri, rizqii na duraa jallatte na duraa jijjiiri jettee Rabbii kan kee kadhattee? Ud'u rabbaka, Rabbii kee kadhadhu, bi'ilhaahin itti jabeessi, Rabbii kan kee kadhadhu. Anta fi daaril imhaal, yeroo Rabbiin qabasii keessa qabi kana keessa jirta, Rabbii kan kee kadhadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na kadhadhu jee. Mee obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yaa nama ji'a Ramadaanaa ka bara dheengaddaa dabarsite. Bikusaala hifachaa, hifachaa, kheyrii lakkisaa, dagachaa, irraanfachaa. Akkasiin dabarsite. Akkasii wajjin kaan tokko immoo ji'a kana if kukkutee, if kukkutee, if kukkutee dabarse. Mee if gaafadhu. Ji'a san keessa inninis waan kuteen kute, atis waan kutteen kutte, namuu kaayyattan. Mee guyyaa qiyaamaa namuu waan ol kaayyate fudhata. Akkuma baankii addunyaadhaati, akkuma keesha kanaati, wahuma keessa keessa fudhatta. Maal yoonii fi dirree qiyaamaatitti harkatte feeta? Ta dabarte sanirraa ta arraatiif karoora kaayyadhu. Ji'a Ramadaanaa warra kheyriidhaan ol fuudhu Rabbi nu haa godhu. Warra nagayaan ol fuudhu nu haa godhu. Warra irraa qeebale nu haa godhu. Warra akaalifa ka mana keessaa, kan maatii, kan waatii, ka diin, ka diinaggee, ka deeynii, warra kana hunda ba'aan irraa buutee raahaadhaan jannataan jannata deemu tahaa Ramadaana kana gaggeessu Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillah. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.